Magaalaa ummanni addunyaa tanarra jiru, sanyiin namaata addunyaa tanarra jirtu hundi keessa jirtu. Warra ija xixiqqaa qabee, faranjootaan qabee, warra Eesiyaa, warra baha giddugalaatii qabee, ummatoota Itoophiyaa keessa jiran hundarraa namuunaan ta keessa jirtu. Amantii addunyaa tanarra jirtu keessa Hinduuzimii qabee, Yahuudummaan qabee, Kiristiyaaniitiin, Islaamii fi waaqeffataan ta keessa jirtu. Magaalaa indastiriin sinaa'aan adda addaa, ta jaarmayaa, ta simintoo, ta uffataa, ta kotonii, ta nyaataa, Shaandiriis ni beektanii miti? Magaalaa takkaa jira. Abaafti Dirreen Dhawaa. Laga harree tana waliin jiraanne, takkaa ati Oromo, takkaa ati akkas jennee wal addaa baafnee hin beeknu. Gaafa nuti amantii Islaamaa soommana soomman, ijoolleen Amaaraan wajjin ni soomman. Nu wajjin soommana, wajji qaaxiraa bulu. Gaafa amantii kiristaanaa ayyaana masqala cirracha waliin baana. Maaltu fide duuba? Maaltu waan akkanaa fide? Dhiiroo, warra waliin jirruutis kabajaa fi jaalala walii qabaannee, ummata keenyaafis nulleen sadarkaa itti guddannee, haala jijjiirraa amma dhufe kana wal qabatiif wal qabannee, rakkoolee xixiqqoo ofirraa itti qabnee, ummanni Dirree Dhawaa seenaa bareedduu dur qabu san, ka jaalalaa, ka kabajaa san.